Wardaa lubbuun keessaa ba'u jirti wallaahi. Wow. Yaa Rabbi yaa Allah. Miyyoo lubbuun keessaa ba'u jirti kophaan maatti dhiisee biraa deema jara keenya naa dirmadhaa naa dirmadhaa bilis bilis naa dirmadhaa ammallee nam tokkollee hin garre nam tokkollee hin agarre wallaahi wallaahi jara keenya bilis na dirmadhaa na dirmadhaa yoo Rabbis du'aattan yoo Rabbis du'aattan na dirmadhaa jara keenya way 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 gubadhee jira na dirmadhaa. كيف حالك يا صاحبي؟ الحمد لله. فين؟ كيف حالك؟ انت في معلوم بيت ابراهيم؟ ها؟ بيت ابراهيم. ابراهيم لا، ابراهيم من؟ ها؟ ابراهيم من؟ ابراهيم حبشي حبشي. حبشي؟ ايوه. ما اعرف. ما اعرف. لا. الله خدمك. تدور- يا عدنان فين بيتي ابراهيم؟ ابراهيم. وانت تعرف ابراهيم؟ ابراهيم. ابراهيم ابراهيم. ابراهيم ابراهيم انا ما اعرف ابراهيم هذا. ابراهيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota keenya akkam jirtan keessanii fayyaadha Oromoo tiyya inni arraan tana eeda jirutti hin bullee wardaa biran bulee wardaan dhukkubuu jira. Uummanni Abrahaam dhufee siirii itti godhee dhufee cookasitti siirii itti godhee khalaas wardaan ammaan tana lubbuu keessatti wallaahi lubbuu keessa. Please innoo ammaan tana ganama kana ganama subii akkan keen sheeka san barbaada jechuudha. Bilbila isaa dalaguu didee mana isatti dhaqee isallee argachuu hin dandeenye imala deemee naan jaan karaa fagoo imala deemee naan jaanii gisee mana isaa dhaqu tanaaf hojja dhabee ammaan tana akkan ta'u wallaalee akkasitti nu ammaan tana karaa wardaa biratti jechuudha deebi'u jira kophaa ishee jirti sanuu Abrahaam naannoo san jira jechuudha akkasitti naannoo san jira itti seenee oolee hin beekne jara keenya please du'aa naa godhaadhaa ana bira dhaabbadhaa akkanaati nuti jara keenya mucaa kanallee argadhee hin jira isaa wajjin mana deebinee Abrahaam kanatti tarkaanfii ajaa'ibaa irra fudhachuudhaaf yaana please jara keenya mee isinilleen ana gargaara nam tokkollee iddootti hin garree mucaa kana malee jechuudha mucaan kunilleen eessa ati ijoollee Jamal? Ani Jimmaadha. Ijoollee Jimmaa jechuudha miidiyaa kan gubbaratti hedduu hin mul'atu akkasitti nu rabbi jecha viidiyoo sallaalee jechuudha wallaahi viidiyoo sallaalee mucaan kun fagoorraa dhufe jechuudha adanyarraa bahara gubbarraa gisa dhufu wallaahi hin bu'e kam jara keenya akkasitti gaa jara keenya wallaahi mucaan ni bu'ee gise viidiyoo edaa san edaan wardarraa mara san gise argu akkasitti bu'ee fagoorraa jechuudha ammaan tan dhufe nura meeshaalee jechuudha waan nyaatan hunda Coonxoo guurradhee waan deemu jira. Qoonqoo waan nyaatan hunda Dhugaallee fudhachuu. Ijoollee dhalaalaa ijoollee wardaaf ijoolleedhaa jee waa hunda magaalaa keessaa qoonqoo bitee dhufee jechuudha. Isiyyoo innaa ijoolleen teenya keessa ijoolleen teenya ijoolleen argeedha. Gantummaadhaa miti tuni laala ilma namaa jechuudha namni weera garaa lafa akkamitti nama naannawa sanaa keessaa biraa dhabeetiin eedara kan guutuu bu'aa bulee wardaa wajjin haadha ilmaaniitii wajjin bu'aa bulee akkasitti mucaan kun fagoo irraa jechuudha daaqama kiyya yuutuuba jalaa fudhatee akkasitti dhufee jechuudha jara keenya isinilleen warreen naannoo kan jirtan naaf dirmadhaadha ana gargaaraa wardaan haala jiruu keessa hin jirtu wallaahi akkasitti kalaas sheeka sanillee dhabnee ammaan tana erga mucaa kana argadheefu akkasitti jechuudha furmaata tokko furmaata ajaa'ibaa tokko irratti fudhachuudhaan qabaa yoo yaade jechuudha. Takkanaati Jamaal. Takkanaati wallaahi jara keenya akkasitti gaa ammaan tana mucaa tokkicha kanallee argadhee isaa wajjin tarkaanfii ajaa'ibaa irraan tana takka tijjuma irraan tana takka atuma Abrahaam. Dhufee jiraa jan naannoo manaa jiraa anaan jedhu jirti ammaan tana wardaan dawwaltee Abrahaam nama tolaatumaa dabi kootu anaan jettee jechuudha sheera sanillee dhabee ammaan tana mucaa kana argadhee jechuudha isa wajjin hara manaa yaa'u jirraa please please Oromoo tiyya na gargaaraa sagalee naaf taadhaan siin jaati wallaahi nuti nin gubadda khalaas godhee jira ammaan tana tadaa dhumaati. Ee Jamal, mee damman tan dhimma miyyoo sanaati maal tamme? Miyyoo jaartii mucaa jaartii lama qabu gortee miyyoo irratti fudhati keessallee quba qabda. Haala isaan jechuudha kophee keessatti siirii godheef. Kophee ishiin kaatu keessatti. Ta ammoo sirii san itti kannitee biiftuudha. Biiftuu san ni beekta. Akkasitti biyyoon jechuudha edaa jirutti hin bulle. Miilli hunnoo asii gadi irra du'e hunnoo akkuma viidiyoo gara san gaa. Wallaahi innoo akkatti hin bu'aa bule wallaahi bu'aa. Illee viidiyoo sana ilaalee boo'ee boo'ee boo'ee. Wallaahi akkasitti hin bu'aa bulee gaa hin rabne ganama subii halaa kara sheekaa biraa deemee jechuudha. Ammallee nama na gargaaru hin gorree amman tan lubbuun keessa jiraattee oolteen beeku. Ammaan tan dhufee turaa narratti jira naan jettu turte jechuudha jara keenya hin dhageessan isinis. Kalaas rabbi jecha wal bira haa dhaabbannu haa wal gargaarru warreen durraa fagoo jirtan illee du'aa godhaa fi siin ja'a irra guddaa wanni durraa eegamu du'aadha. Takkanaatiin siin ja'a isiniin jaati amman tana karaa fagoo yaa jirraa jechuudha gizeen achi ga'ee naannoo san gizeen mana bira ga'ee wallaa garaan laal bishaan na ta'e wallaa bishaan takkanaati gaa jara keenya fedhis du'aa naa godhaan isin jaa wallaahi jireenya laal jiruun kootii na gaafattee innooti akkasitti nu amman tana nam tokko argadhee hin jira inshallah rabbi malee silaa wanni takka wanni wanaa godhaan jirtu du'aa anaa godhaan isin jaa takkanaati isin jaa dhaggeeffattoota keenya please please du'aa naa godhaan isin jaa amman tana mana biratti dhaadhatin jira kefa lagaa mana مطعم اللي طالع قدام قدام قدام. ها؟ فين بيتك؟ يا عدنان فين بيتي ابراهيم؟ ابراهيم. وانت تعرف ابراهيم؟ ابراهيم. ابراهيم ابراهيم. ابراهيم ابراهيم انا ما اعرف ابراهيم هذا. ابراهيم حبشة. كيف حالك يا صاحبي؟ الحمد لله. فين كيف حالك؟ انت في معلوم بيت ابراهيم؟ ها؟ بيت ابراهيم. ابراهيم لا ابراهيم من؟ ها؟ ابراهيم من؟ ابراهيم حبشي حبشي. حبشي؟ ايوه. ما اعرف. ما اعرف. الله خدمان. تدوروا فيديو؟ ايوه. Takkanati jara keenya ammaan tana ifirraa Abrahaam sanillee silarraan tana mana isaa garri irraan tana caccabsinee lafa kaa'uu qabnaa jedhee yaadee yaada qabaa jechuudha. Akka jecha inni dhufee jira naannoo kan jira naannoo kana wardaan jechuudha. Namaatu uraan irratti tumuu jira. Khalaas dafi kottu naan gattee akka ittiin jedhamu daldala ammaan tana isa midhaan kanaa wajjin duba addeebi'ee jechuudha. Deemu jira jechuudha. Please Oromoo xiyyaa warreen lakkoofsa qabdanilleen lakkoofsa irratti na dawwalaadha. Natti hottaa warreen as naannoo kan jirtan warreen shakkootii beektan shakkootii daawaa gootu shee kana argachuu hin dandeenye. Warreen daawwallee beektan dawaa nuuf arganaa isin jaa nutti himaadha. Kanaaf hoca wallaa jara keenya du'aa nuuf godhaadhaan isin jaa please please naaf dirmadhaadha. Takkanaati mee Jamaal yoo ammaan tana Abrahaam san garree gocha akkam irratti hojjenna. Dhaqafnee lafa keenya moo mana siin baana. jalatti qamaana. Kan mucaan kan siiriidhaan qalattiin siirii dhabaamtee daatiin ammaan tan jiruun qabdu jechuudha. Arginaanuma fannifnee jala qamaan. Eegaa dubbiin tun dubbii salphatti ilaalluu miti. Jara keenya please please du'aa anaa godhaadha. Rabbi haa laaffisu haa nu laaffisu ishiif illee rabbi haa laaffisu warra saniif illee jechuudha. Ayilaandumatti caccabsinaa dhiisuu. Aalaandii maayyaa rabbasan aalaandii rabbasan. Wallahi irratti bastina ayilaandii sana. Aalaandii rabbasan wallahi jara keenya please. ها؟ Oo garaa wani gubatiinsa wallahi noon eda jechuudha eda jara keenyaan an jara keenyaan eedallee jirutti hin bullee akka hin dachii gabboo gollallee jechuudha. Wallahi nuti haga lafa xiqqaa akka viidiyoo isin mara jedhee lafa deemuu jira malee ganaa ammallee hin geenye. Mee jara keenya du'aa naa godhan isin jaa yoom teessaniin barbaadaa jechuudha. Please jara keenya please. Ya Rabbi ya Allah ya Rabbi. Way way. Jara keenya du'aa naa godha. Du'aa naa godha jara keenya noo biiftullee. Yaa deemsi dhufittee. Deemsan dhukkoonne sheekallee hin garree please jara keenya Oromooti du'aa naaf godha na bira dhaabbadhaa. Wardaa lubbuun keessaa ba'u jirti wallaahi. Yaa Rabbi ya Allah. Miyyoo lubbuun keessaa ba'u jirti kophaan maatii dhiisee biraa deema jara keenya naa dirmadhaa naa dirmadhaa please please naa dirmadhaa ammallee nam tokkollee hin garre nam tokkollee ijaan hin agarre wallaahi wallaahi jara keenya please na dirmadhaa na dirmadhaa yoo rabbi sodaattan yoo rabbi sodaattan na dirmadhaa jara keenya way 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 gubadhee jira na dirmadhaa.